Itti heerumuu feete. Bichaa kee. Bar jaarsummaan Arsii si ajjeeftii bar. Jaarsummaa Arsii irratti nama lubbuullee baafta, lubbuu ta'ellee dhabda jaarsummaa Arsii irratti. Kan jaarsummaa Arsii didaa. Osoma argitu laal sirraa fuudhanii deemanii ni kaanii sanuu bara akka iluu nu baane sila jaarsonni nama biraatitu du'e moo maaliif achi nafte jedhe iluu. Jaarsonni. Ati siif ilule siif iluu fi boolaa fi eenyu maqaa isaa. Gana guys. Daqiiqaa 20tu afaan salaan hin geenne. Iluu fi eenyu usbee si isin hundinuu duriyyoota. Anyway, wanni an amma siin jedhu. An ammallee wanni irra deddeebi'ee siin jedhu. Akkuma ati yoo na argitu na kabajju, yoo argitu na jaalattu, jechi si harkaa badu, yoo guestii namaatitti natti dhufte akkasuma si kabajalle. Kabajaa hammana hin geenne takka sii qaba. No, follow kiyya guddiftee fi miti. Abbaa Abdallaa ufitti dhiyeessitee mul'iftee nama keessa gabbaaftee fi haati faatee siin kabajan. Waan argiteen ilma namaa kun qaama isaa keessa diamondii wayitu jira, diamondii wayii si keessatti argee. Kanaaf wanni an siin jedhu har'a haguma an si kabaju sani nama kabajjuu fi nama jaalattutti aarta. Nama kabajjuuf nama jaalattu si qabadha jettee nama qaban qabaan isaa dadhabdeedhanii saniif sitti iyyaan. Saniif lolalle. Maali beektaa? Wanni jiru haadha faaxee, wanni ammaan tana addunyaa kanarra jiru. Akkuma ati jette har'aan tana waan anaaf si dubbannu yoo recordii ta'e, hamaa dubbannes boruus dubbannes, namni illee recordii godhu, TikTokiin kun recordii gadheera, guyyaa 3 4n booda yoo qaqqabde hin argita keessaa. Aboo, anuma akkana dubbateettee isheen ufta. Ati nama bultii ijaarrachuu deemu. Haadha faaxee jechuun ati haadha ijoollee faaxochii tanii hundaati. Way dhaltee tee qabdaa. Ijoolleen tee tun hundi sitti obsite jechuudha. Kanaaf waan hunda waan gootuuf waan daladdu asumarratti ofirraa argitee eeggachuu qabda siin jedha. Abbaa feete muka itti cabsi, ofirraa dhoorge. Abbaa feete arrabsi. Anillee uf beeka, Rabbillee na beeka, atillee na beetta. Anaaf si ji'a torbaffaa wal baranne. Akkasuma akkasii miti. Ji'a torbarraa amma ji'a 12ffaa seenu jirra, ji'a 5 wal beekna. Walitti dhiyaannee ka lambara kiyya qabdu nambara kee qaba. Dhugama soba. Yoo abbaan durii, abbaan Abdallaa illee durii, abbaan Abdallaa isa ta isaa keessa booyaa miti. Abbaan Abdallaa ta isaa keessa booyaa miti. Abbaa feete ofirraa dhorgu, waan lamuu akkasiisan itti hin deebi'in abbaan fedhe yoo ta'e. Waan biraa miti, hadha ummaati an amma waan biraa yoo waan feete na goote, quba hudduu na natte isin namni haadha tiyya tuqee jennaan asirraa waa wajjanabaa laal. Mataa kana lama natu qoodamu. Haadha teeyyuu yoo tuqan jechuudha. Ofirraa dhiisi, jalaa bahi. Mistira namaa ol hin baasin, sanii ni balleessite. Taawwan ammoo warri Dubaay si balleesse dhibbaan dhibba. Jaaroleen si balleessite dhibbaan dhibba. Haga dhiyoo jaarolummaan kaleessa si balleessite sun si tolchite sun waan ajaa'ibaa, surpriseii ajaa'ibaa asirra si godhuu ta'a. Akka princess, haati faaxee princess of TikTok akka jedhan si goosifne. Wanni an sitti biibbisiisu, wanni an sitti na biibbisiisu, anuyyuu isiif jedhee lolu jira, maaliif isiin dagalee kiyyaan lolte, akkamin naan qabamne ka jedhu malee hamtuu biraa siin qabu an. Wannan guyyaa 3 sitti aareef sadiif. Hamtuu biraa siin qabu. Anuu isiif fiigu jira waan fedhe ta'e. Haadha faatee, TikTokii kanarratti duuka makiinaa oofan taateeti. Asirra makiinaa sii binna. Mallaqa ni qabna hin jennu nu. Oromoo guddaa qabna, Rabbiin qabna. Mallaqni isii obboleettii tiyya tanaa hadhan kenninellee halayyaa haa bu'u. Akka namni geedduun jedhee GoFundMe banamee fi intalaa kana godhan, GoFundMe miti, nu haadha Faaxee yoo danda'ame akki isii goonu, waan isiin uduu tap tap godhaan jedhin, uduu geeban qabatin, waan isii gammachiisu takka asirra dalaguu ta'enna, inshallah asirra ol baafne. San ana abbaa Abdallaattu jedhe, Rabbii gaditti. Rabbi jedhe, Rabbii gaditti. So kanaaf abbaa feete waan feete irraa dubbadhu, nama individually nama maqaa dhooftee asirratti hin kaasin, waan namaallee hin dubbatin, namallee hin qeeqin, dhiis ofirraa bas. Waan namni aboo nabiin kennaa nagaaf rahman isaan irratti haa jiraatu hin du'an. Gaafa isaan du'an namni hin obsu jedhan. Soddaan isaanii fa'a, soddaan Rasuulaa alayhi salaam hin obsu jedhan. Baangaan nama mormarraa kutaa hima obsanii mire. Namni waan tokko ni obsa. Wanni kun akkamin natti taate, akkamin Rabbiin na fiden jechuun, Rabbiin sifatanuu waan sanuu fide. Obsa qabaadhu. Bira dabrime, waan takka tuffadhume. Shukran qaalii. Ati amma wanni sitti dhufe waa tuffachuu dhabde. Yoo teessullee jettaa akkana jettaa gamana jettaa, ana dhalaaf na dhorgate, ana durba jechuuf na dhorgate, waan santu si keessaa olu taala. Waan san dhiisi. Oromoo hedduun si jaallataa, dardarri si jaallataa, ijoolleen si jaallatti, ijoolleen ati haadha taatuuf haati faaxocheen hundi si jaallatanii, dhiisi. Akkuma jettu Maamman Nuuriin illee obboleessa keeti, ilma ganda keetiiti, akkuma hin jaaladha jettu dhuga ni jaalatta. Akka akkana kun ganda kiyya keessa dhalatee hin jiru, abbaa Abdallaa. Aboo qabadhu mee afaan, amma afaan natti deebise, afaan kee Rabbi haa qabu. So Ani ganda kanaaf keeti naan hin jedhina, ganda kiyya kan. Kanaaf ganda kiyya, ganda keeti ka Arsiidha. So kanaaf ufirra waa hunda asumarratti obsi, Rabbi obsa si haa kennu, lola dhiisi, has laalka aarii si buttu takka qabdaati. Fayyaalummaa ni qabdaa. Gaarummaa ni qabdaa. Haadha Faaxee bar namni si hin beekne, wallaahi namni asirratti si arguu fi namni gara biraatiin yoo si erge, tun haadha Faaxeetiin jedhu. Gaaruun nama gara biraa qabdu sanitti asirratti illee godhadhu. Ati gaarii namaati. Kabajamtuu namaati, namni si waliin dubbate argeera. Kabajama asirratti qabdu, gubbaa kanarratti qabdu sana, jalatti qabdu san gubbaa kanatti illee qabaadhu. Jalaa bahi bas. Namni waa takka irraa sabra, jalaa bahi, waan biraa irraa dubbadhu, uffata jedhi tap tapii tee goosifadhu, 1000 argattee, 3000 argattee, waan biraa obsaan akka dardara Oromootitti, akka faaxochee Oromootitti nama muraasaan waan si gammachiisu. Wanni nama gammachiisu Rabbii malee fedhii namaa kan namaa guutu. Ammallee waan kana Waan san dhaggeeffadha. Abbaa waan Abdallaa san irraa hin dubbatin, lagay, waan san irraa waan 500,000 irraa Abbaa Abdallaa hin mee dubbatin. dhaggeeffadhu. As dhiibini dhageeffadhu mee. Tahadhaa irra taboruutii si sarasii galee. Tahadhaa irra taboruutii si sara. Ammallee waan kana waan boru ittiin deebisanii quba funyaan na kaayan hin fedhu. Inshaallah 500,000 miti, 500,000 daaraa taatee. 500,000 makiinaa sii bituu feeta akka No, no, Ibro no, no, Ibro dhageeffadhu, laa, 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 dhageeffadhu. Ibro oofuu beektaa Ani drive irra godhuu beektaa. Caala beektaa, irra caala laal, irra caala haa namnummaan waan barbaade naan jedhu, durriyyee safuun qabdu jinniidha haa namni naan jedhu malee, hamma kiyya wayititti haga ofii yaadutti gurra kiyya kanan eegaa. Gurra kiyya kanan eega. Yeroo baay'ee gosa kiyya sitti inni asirratti ni maddu. Namni gosa kiyya na beeku nama muraasa. Sanuu yoo jiraate jechuudha. Maaliif dhokfadha? Gosa xiqqoo yookaan ammoo warra xiqqoo osoo hin taane, akkaataan an miidiyaa kanarra jiraataa jiru maatii kiyyaaf gosa kiyyaaf waliin madaalu waan jedhuun. Taloqoda arsummaa tanaayyuu namni giddimaan itti na galchee ittiin na beeka malee silaa hin himadhuuyyu. Egalee akkaataan an miidiyaa kanatti fayyadamaa jiru sirrii miti, yaa of course sirrii miti. Garuu horii bakka oolan fakkaatan jechaadhaafi malee. Kanaafuu.